لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، daawwattoota Oromiyaa Islamic Television bakkuma jirtan maratti nageenyi Rabbii isinitti haa gahu jechaadha. Guyyaa irraa keessummaa sadii qabadhee istuudiyoo OIT keessatti isiniif dhiyaadheen jira. Keessummaa kanarraa ergaa jajjabduu ni argattan je'eetiin hawwa. Keessummoonni keenyas insha Allah warra bara 2016 imala deemsa mana Rabbii Makkatul Mukarramaa dhaqanii umraa godhanii gad deebi'an, yookaan akka lakkoofsa hijiraatitti bara 1437 safara yookaan deemsa imala gama Rabbii deemanii mana beeytii ummanni muslimaa addunyaa tanarraa miliyoonni hedduun itti garagalee qiblaa godhatee salaata shanan salaatuu, bakka biyyoota ambiyaa salaata shanan namoonni muslimaa hundinuu, kan Oromoo tahee, kan faranjii tahee, gurraacha tahee, adii tahee, itti garagalee salaatu san dhaqanii Ka'aba ziyaaranii dhufan. Gama isaanii isin dabarsuun duratti, insha Allah, keessummaa tiyyaa mirgarraa eegaleetiin wal isin barsiisaa. Turtii gaarii nu wajjin. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام. Baga insha Allahu ta'ala waamicha keenya dhageessanii armarratti nu hirmaattan Oromiyaa Islamic Television irratti. Mee insha Allah isiniin jalqaba gaa'ii ani maqaa keessin beekaa, daawwattoota keenyaaf mee eenyu Rastam daawwattoota keenyaaf ibsi insha Allah. Hayyee, galatooma. Isinilleen nu affeeruu keessaniif hedduu gammannee. Maqaan kiyyalleen Rastam Mahammad naan jedhani. Warra na beeku kan hin beeknellee, anilleen amma alhamdulillaahi, galata Rabbiitiin, gartee niimaa isaatiin Rabbiin karaa isaa na deebisee amata kana karaa umraa na yaamee dhaqeetiin deebi'ee jechuudha. Sun dura immoo akkuma namni na beektanii hojii muuziqaa keessaan ture. Alhamdulillah, amma galata isaatiin kana keessaa Rabbi na baasee karaa kanatti amma na dhiheessee jeesinii himaa jechuudha. Maasha Allah. Akkasumatti mee insha Allah gama kiyyaan obboleeyyan kiyya lamaa jira. Maqaa keetii insha Allah daawwattoota keenyaaf maqaan kee eenyu, eessa dhalattee yoo ibsite? Anis Ismaa'il Sheekh Bakriin Hanjaani, Oromiyaadha, Harargee Bahaarraayi. Irra guddaas biyya sana Minisootaa keessa jiraanna. Yeroo dheeraa deegaa biyya baanes. Alhamdulillah, Rabbiin kun biyya tanaas nu fidee mana isaa nu ziyaarsisee, akkasumatti Makkatul Mukarramaa dheenee deebinee, alhamdulillah, insha Allah. Tole egaa, akkasuma insha Allah obboleessa kiyya sadaffaatis daawwattoota keenyaaf insha Allah bakka itti dhalattee fi maqaa kee mee insha Allah eessarraa nu ibsi insha Allah. Anis assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Shamsuddin Ahmed Abbas nan jedhani. Dhaloonni kiyya Hararguma keessa Dirree Dawaati. Alhamdulillah rabbil alamin, ammoo magaalaan hin jiraadhu magaalaa Austraaliyaa Melbourne irraa hin dhufe. Wanni dhufellee tanuma keessa kubbaaf hin dhufe. Ammoo Rabbiin ni jiraa miti, waan khayrii nu qunnamsiise. Har'a jama'aa Tawfiq Islamic Center magaalaa Minneapolis Twin City tan jedhamtu keessatti isaanii wajjin qunnamee hunoo illeen waan kanarraa qooda fudhachuuf hin dhufe. Assalaamu alaikum isinin jaasina. Galatooma hundi keessan. Rastam, mee eessa dhalattee too? Anis magaalaa xiqqoo tokko keessatti hin dhaladhe, karaa Awdaa kanitti waliin booja'anii. Eegas booda magaalaa Adareetti hin guddadhe. Ana ijoollummaa kiyyaan biyyarraa bahee gartee karaa Keeniyaa dhufee, Keeniyaarraa jiruu kiyya cinaa kan biraallee biyya kanatti keessatti hin dabarsaa jira jechuun Minisootaa keessatti. Maasha Allah, galatoomii. Mee insha Allah osoo imala gama Makkatul Mukarramaan dabarre, mee jireenya baqattummaa keessa hundi keenya waliin turre, Naayiroobitti illee achi waliin turre zamana dheeraadha. Mee jireenya sanarraa maal yaadatta? Wallahi, jireenyi sunirraa jiruu baqattummaatis hedduu bareedaa ture. Gartee experience yeroo duraatiif biyyarraa baanee yeroo Naayiroobii dhufnu suni nama keenya ka adda addaa, gartee ka biyya adda addaa achitti wal qunnamnee si galee, ka biraa wal hin beekne hundaa. Oromiyaa duraan hanguma keessa jiru sun beekna, beekta. Eessota gizee biyyarraa baanee nama adda addaa gizee barte, lakka namni keenya, afaan keenyas, loqonni keenyas adda addaa akkasi jira, waan akkanaa kana baranne. So gaafa achi turre sun Quraan Islaamaa kanallee barachuma turre. Immoo gaafa sun Quraana qara'uu malee waan jiru hin beeknu, beekta. Alhamdulillah, amma asitti gizee tasfiira hojii xiqqoo xiqqoo eegalla kana hedduu mi'aawa gartee. So jiruun imlaa sun hedduu bareeddu bareeddu deebisee. Galatoomi, inshallah. Ismail, atoo yani namoonni baay'een achi ture, atilleen madarasa Aliyaasir keessatti nama qaree, nama yeroo duraatiif illee quraan achi hafizee ture. Mee baqattummaa irraa maal yaadattame? Wallaahi, baqattummaa irraa wanni guddaan kan hin yaadadhu gaa madrasa Aliyaasiri. Akkuma isin hundi beektanitti hedduun tattaafachuu ture quraana irratti osoo hin xiqqaatis fi ummaan tiyyaas hedduu karaa madrasaa kanarra na gargaaru turte. Anis faxina waan tureef osoo ijoolleedhaa dafeetiin qabachuu ture. Akkuma beektu sanii hedduu wal beena achittis. Wanni guddaan kan hin naa ta'e biyya baqattummaa keessa, alhamdulillah, quraana ijoollummaan barachuu fi hadiisa barachuu fi namallee barsiisuu saniin irraa fayyadame jiru baqattummaa san keessatti. San booda gizeen gamana dhufu gaani beekta gaa biyya Ameerikaa tana shayxaana sammuun xiyyaas akkasii dira san hin bilchaanne. So kararraa si baaste jechuun wanni gizee osoo bikka dargaggoo kana osoo hin geenye beeyte waa meeqa taataa, waa meeqa si qunnama, shayxaana meeqaa jira biyya tana gizee dhufe. Akkasii Rabbiin kun alhamdulillah osuma jiruuti bikka bikkaanan fedhu sanitti na deebisaa jira. Rabbiin fuudheeti mana isaa na geesse jechuudha. So wanni hundi, wanni jiru hundi jijjiiramaa jirti jechuudha. Ammaan tanaaf alhamdulillah, Rabbiin waan hin duraan beekuufis naa laaffisee jira. Alhamdulillah, amma karaa isaa irratti ammas yaanee jira, alhamdulillah. Maasha Allah. Obboleessa kiyya Shamsuddin, mee atoo Naayiroobii san yeroo dheertuu illee wajjin qaruu ture Sheekh Hasan jalatti, nama tafsiira illee qaree, nama Rabbiin laaffisee, mee jireenya baqattummaa sanii fi Naayiroobii irraa maal baratte mee osoo achirraa hin deemin? Wallaahi, akkuma Rastamii fi obboleessi kiyya Ismaa'eel ibsanitti, yaada irra silaas irra guddaa ibsanii, anillee nanguman danda'uun ibsa. Yeroo ni jiraa miti Naayiroobii san turre barnoota Islaamaatii fi hadiisaa fi waa hedduu barachaa turre. Walaakin ammoo biitii alaa tun haalaa fi ni jiraa jireenyi isiidha. Waan ni jiraa miti sanin hin jaaramne jecha jihaada guddaa nu barbaachisa. Biyya alaa tana keessatti sadarkaa ni jiraa miti nafsi hojii jihaada goonee karaa ni jiraa miti karaa khayrii irratti achi cahuun dirqamni irratti akka ta'ee jiru agarree jira gama kiyyaananii. Akka itti baranne sanitti jechuun jireenya keenya kana oofuu dadhabaatti dhufne. Hogguu biyya alaa kana dhufne jireenyi biyya alaa kun hojii fi waa hedduu jira. Saniifuu gammachuu ture jireenyi biyya Naayiroobiidhaa. Hedduu jireenya jiraadhe keessaa jireenya akkasii gammachuu nagarre jireenya Naayiroobiidhaa. Ammallee sila naaf taate gammachuu qabaadhe takkaa Makkaa takkaa Naayiroobii santuutu irra caala jettitiin mataa kiyyatti abdii guddaa qaba. Ammoo gaa jireenya takka jalqabne si galte achirra jiraachuu irra biyyumatti jiru sanatti jabaannee amantii teenya tanaas ni jiraa miti fuuldura dhiibnee nafsuma teenya tanaa xiqqasho eeguutu hedduu natti mul'ata jaa'ee ilaala. Maashaallah. Nama yeroo xiqqatti ati Naayiroobii dhufee Kiswaahilii illee achirratti Fooqii Moojaaleetti Osmaanaa wajjin gargaaru turte akka turjumaanaatitti. Kiswaahilii ammallee ni yaadatta? Amma akka durii miti. Egaan as dhufe nama hojii asoo illee hin arganne, ni jalaa galee jira beektaa. Duraan gaafa sun jabamaan ture, amma Kiswaahilii sun jalaa galee jira. Biyya san yaani eeguu dhuftee yeroo xiqqoo umrii xiqqoo dhuftee achi ijoollee Kikuyyuu hojii taphattaa. Akkas. Madarasaa achitti madarasaa deemte, iskuula achi deemte. Achittillee iskuula deemeen ture, hanga takkaaf deemeen ture. Hedduu bareedaa ture afaan isaanii sunillee garte. Yommuu gaafaan as dhufu ijoolleen hedduun warri achi hojii ture hin dhufne beektaa. So afaan takka yoo waan takka yoo itti hin fayyadamne, afaan haa ta'u, Nama jalaa bada. beekumsa haa ta'u, waan feete yoo itti hin fayyadamne nama jalaa gala garte. So seenaan qaba if jalaa galchuu keessaa itti fayyadamuu dhabuu kiyya garte. Amma xiqqoo xiqqoo namaan beeka, ammoo akka dursuutii miti. Quraana Aala Yaasir madrasaa kamitti qarate? Madrasaa Sheekh Areedoo. Sheekh Areedoo achi qarate. Achittiin qaree. Quraana buuftee? Lakkii, gaafa sun ilaa juusa 3 akkana qareen ture. So adoon bakkaan hin gahiniin gartee. Ispoonsarii. Ispoonsarii hireen nu baate biyya kana keessatti ifa garee jechuudha. Maasha Allah. Duuba fuulduraaf hoo akkami quraana yaani? Amma wallahi alhamdulillah, fuulduraaf quraana fixuudhaan yaada. Amma jalqabeetiin jira. Inshallah, ati yaadni kiyya amata takka keessatti quraana kana buusuudhaan yaada qabaa jechuudha amma gartee. Inshallah. Rabbi si haa Rabbi laaffisu. na laaffisu. Mee inshallah ati nama quraana hafazee sanirraa juuz amma suuraa takka daawwattoota keenyaaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. صدق الله العظيم. بارك الله. إن شاء الله juuza 30 mee quraan hanqam takka nama jabaataa yoo affasdee irraa turte, hanqam takka nama keessa ta'a? Oh, quraanni ni deema. Hedduu deema. Walaa quraanaa, walaa hadiisaa, hedduu kuta. Akka jaba fidamoo. Si galee? Laakiin ijaan laaltee qaroo fi kana kana hedduu laafaadha. Laakiin akkatti deebistu beeyta. Waan irra kuttees ni beeyta. Akkaataa itti fidde beeyta. Hedduu laafatamoo deebitee deebisuudhaaf muraaja'uma godhuu si feesisa, laakiin everything is there. But laakiin you have to be muraaja'aa godhuu qabda repeatedly. Tattaaffii. Ati abba baatii 3, 4, 5, 6 ni fudhata. Akka gaafa duraanii sanitti yoo qaraate gaafa. Madrasaa akkasiiti. Madrasaa akkasiititti salaata subii booda kaatee rafuun hin jiru ilaa galgala ishaa'ii booda. 7 weeks a day. 7 weeks a day. 24/7. Quraana. Jechuun maal jedha, hadiisa arba'inaat illee. Arba'inaan haffazee, umdatul ahkaam illee haffazee, hadiisa hedduun qaree, riyaadaas qaree, ni beektaa illee turte. Sumaatu hifzitu achi seenee juuza ammaa nuu achitti naffasee. Anillee bar isumarratti dhagaa Akkas. dhagaa Dhagaa achi kaayadheeti ganama. Taa'ee qaroo ture beeyte, isaatu aliyaas irra kaayee jira, qaraa ajaa beeyte, taa'eetitiin isarratti qaroo ture, hangaan qaroo qareetitiin hogguun sanuu hogguun dabre hin dabre naan jaala aliyaasir isarratti hogguun Qalama irratti. Qalamaan na dhabe. Maashaallah. Waan gaariidha, inshallah. Alhamdulillah. Inshallah. Waan bareedaadha. Laakiin hedduu hedduu quraana kun waan jabaadha, sii galee. Yoo eeggatte malee ni yaa'a. Ni deema. Haffase jettee jechuun akkasumas. Akkasi dhiisuun taa'u hin taa'u, haa yoo Delete. haffattee yoo yoo memoriin kee ni kuchisa, ni kuchisa, waan safaa taati miti quraanni, quraanni 30 it's not a joke, sii galee. Inshallah, barakallah. Obboleessa kiyya Shamsuddin, Aye. mee ati akkuma jettetti safara Awustiraaliyaa irra dhuftee amma asitti illee miidiyaa keenya keessatti illee keessummaadha. Minisootatti illee safara rabbii keessatti illee keessumma turte. Mee hawaasa biyya kanaatirraa maal argita, mee Minisootaa gudhufte? Hawaasni biyya kanaa, maashaallah, wanniin irraa garuu odoon achirraan dhufneehu isin hundaa'uu waan isin hojjetan jalaan deeme hedduu jechuun bakka isin postitti gootan waan hundu waa hedduu kaasettatu keessaniif waan adda addaa wanni inni jiraa miti, hedduu isin irraa gammadee. Masgid Toofik Center qofa odoo hin taane, si galtee, sadi afur lafa keessanii jirtan, wanni hedduu gammade. Maaliif hoo jettee, makuma keenyaanuu lamaa sadi lafa keessanii kun akkanatti istiidiyoo akkanaa nu qopheessitanii makuma keenyaan, si galtee, magaalaa Minneapolis keessatti kuni jabeenya keessan isin garsiisa. Hanga feetanii jiraa miti, hara feetanillee dhaabbattanii gargaartanis jabeenya keessan hedduu guddaadha gullaan. Ammallee akka keenyaatti amma Austraaliyaa xiqqashoo namoonni ni jiran, Naayiroobiitii fi bakka adda addaa irraa illee dhufanii jira. Isin hin beekne egaa proogiraama keessan darsii akkam Naayiroobii san qabaachuu fi qabaachuu dhabuu keessanii addaan hin beekne. Yoo sanfaa ka qabaattan taate, tartiibni keessan hedduu bikkaan jaadhuu jira jechuudha, yoo ni jiraa san jiraate hadiisa gurguddaa qara'uu, tafsiirallee yoo akkuma dursanitti ni jiraa miti, yoo ka qaraatan taate nu dura jirtan jeetittiin wanta jaa. Nuti illee inshallah maskiita takka ni jira miti, seentara adda addatti bakka lamaa fi bakka lamatti kanatti dhaabu jirra. Isaanillee rabbiin ni jira miti, warra dhaabu jiru san rabbiin haa laaffisuu fi waan hin laaftuu miti. Isin ammoo yoo ni jira miti darsiis qabaattanii cinaanaan akkasii tafsiirri jechoonni rabbiitiif jechoonni rasuulaa sallallahu alaihi wasallam gurra namaa kana halkanii guyyaa akkasii qaramu taate nu dura jirtan jeeti yaade gaa, sila akka nu dura jiraattan illee waan fadhu, si galtee. Inshallah. Khayruma wal musaaf wal dorgomu. Wal dorgomuudha isa namaaf hin jedhumi. Akkasittiin ilaala ammoo waan bareeda jirtan jeetitiin keessaafuu ati ammallee shaafii tokkoo fi alii illee, si galtee, wanni isin godhaa jirtan waan laafaa miti, akkanumatti itti fufaa. Shabaaba illee ni jiraame harkisaa, shabaabni responsibility shabaabaa qabdan biyya tana keessatti hundaa'uu isin sadeen illee ni jira miti, Rastamii fi Usmaa'il illeen, shabaabni haala kana hedduu jira, isaan hundaa'uu, si galtee, ol harkistanii bakka tana urgaa shurufkaa mana kana agarsiisutu dirqama isinirra jiru ja'an. Inshallah, barakallah. Yani mee jara kana safara osoo hin deemin haala akkamitti waliin safara umraa kana deemuu dandeessan? An jalqaba achumarraa'u niyadheetumaan ture, umrumaan niyadhe. Umraa wanni niyadheef tokkoffaa manuma Kaabaa tana yoom guyyuu TV keessatti ilaala. TV keessatti ilaala. Maaliin isa guyyuu TV keessatti ilaala miti, aboo umraa tana ka'ee dhaquu jeetumaan niyadhee ganda warra nama geessu jira, isaan bira dhaqee aboo akkana akkana deemuun fedhaan jedhe. Haayii, baasaboora keessa haayii gisee viizaa si agarsiisee deebisanii jaaniituma laaffisan. Dalaguma irra otoo hin jiru, otoo dalagaa jiru. Guyyaa kana ammaan tana anaa soomanni seeneetuma guyyaa 5 kana viizaa yoo see argame guyyumatti aanu bararaa naan jee gurbaan. Aboo amman bararaan jeen, wanta kan barbaadu amma ammaan tana. Because raddachinis Ramadaana, Ramadaana keessa imaanni keenya ol dhufa. Hogguu Ramadaanni bee maaltu facaasan beekan, numaan laala gisee hunda tattaaffii numaan godha karaa kana si galte. Salaatuma kana shanan masgida fa'aa ni jira miti, keessuu dadhabuu fa'aa ta dur irraa adda ta'u jirti. Odumaan laaluu ni hiraara qalbiin jettun, namni keessaafuu Quraanaa fi hadiisa beeku kun ni hiraara jechuun gammachuun qabu yoo karaa kanarratti ni jira miti, jireenyi isaa hin guddatu hin jenne, hin hordofne yeroo hedduu. Amma booda irratti ni murteesse, bakka mee umraa tana dhaqeetiitiin at least guyyaa hanga san Kaabaa san jala taa'ee du'aa if godhee fittufee bishaan zamzamsanis dhugee karuma kana irratti kan jabadhu waan biroo hin barbaadu hin jedhan. Karuma kana irratti hogguun achi dhaqellee, yaa Rabbii kiyya, waan biroo nama kadhataa miti, yaa Rabbi dura naga jalche, karaa kana na deebisii, waan biroo hin barbaadu, waan karuma kana irratti jabaachuu qofa barbaadan jedhan. Hanga achi turre san gaafnu isaanillee deemuu isaanii wal quban qabnu, ammoo asumaan Rastamis dhiisee biraa kutee, kanaas asumatti dhiisee biraa kutee. Guyyaa kaan hogguu isaan Madiinaa keessaa isaanumaan jiran post godhuu nagare. Haa, hogguu post godhe itti bilbilee ta'an bira ni qaba. Boo isii jirtanii hin jeen, bar Madiinaa jirra. Baraan isuma ammaan Dubaay irraa dhufuu jira. Hayyaa, Madiina seena. Hogguun Madiinaa dhaqee isaan guyyaa isaanii achi fixatanii karaa bakkaa kutan. Aboo gaangaan dhufuun eegaan jeen. Hogguun Madiinaa dhaqe. Aboo jiruun tarma addaa tanii abbileessa kiyya. Jiruu bar jiruu addunyaa irratti jiruu akkasiin agarra, silaa achuma san teenyeetuma achuma keessa irroo nu keessaa baatee wayya. Madiinaan hedduu bareedinni masgidni saniitii fi waan addunyaa irra bareedu waan akkasiin agarra. Biyya adda addaa western keessa deemu jiran ma agarra. Waan akka mana masgiida san keessa bareedu dachii fi samii isaa hin agarre. Oowwaa akkasi jiru, urgaa fi waan achi jiru ajaa'iba natti taate. Nuurri ammas hogguu atichi seente kan wanni hundi addunyaan tun sirraa miti. Oliin seenee rakaateen isniin salaatee du'aayis godhadheetuma hanga akkasitti dalagaa bikka saniitiin wajjin akkasitti gaggeessine. Hanga isaan bira dhaqutti isaan isanuma dadhabanii barbaadu jira karaa kana. Mee inshallah Rastam, osoo asirraa mee haala akkamiin qophoytee umraa bara kana akkamiin Rabbiin itti si kaase mee? Wallahi khabara kanaa agartee, akkuma jirti jee, yeroo dheeraa ahuu hajji kana makkaaniin dhaqaa mataa isaaniin qabu agartee. Immoo ka'ee bakka sun dhaquu sun naami jooyina ture, afaan numaan ja'a numaan iyyadha. Gaafa kaan adumaan karaa deemuuti Ismaa'il ijoollee wal agarre gartee. Hawwa isaa baajara jee wal gaafanne, bara akkanattiin tikeeta umraa muradhee umraan deemu deemaa. Ahuu dhiisin jee, anillee barni yaa isaaniin qaba. Isa muratte mee naa himin jee, bar ganda kanaa naan jeen, akka ceeche dhaqeetiin anis muradhee Achumarra. Achuma karaa hojii seene. Ajiib. Mee maasha Allah, atoo Ismaa'il. Ani yani wallahi yani hedduun wanna yaadee ture, du'aa'ii yoomumaan guyyaa takka gattaa'ee Rabbii kiyya kanaaf, Rabbii kiyya kana booyaa, yaa Rabbi yoomuma narraa jijjiirtaa, guyyuma takka gattaa'eetiin du'aa'ii kadhachuu dadhabe biyya tana keessatti Rabbiin na jabeessee jechuudha. So ati baatii 7 8 akkana mataa kiyya keessa jira. Takka ammas sheexaanni kana qaqqabuu fedha, awwa dhaabbadhu mee, ganaadhaa naan ja'a, ganaadhaati. Awwa lakkii, ganaam yoo lubbuun ta'e roobittu na keessaa baate, osoo Rabbii keetiif Kaabaa san jala teessee osoo guyyaa takka rahmata isaa san hin kadhanne maalittiin jiraa, osoo osoo if hin beekne qilleensi Ameerikaa kun beektaa akka fedhe si godha. San booda ganama takka dalagaa tanaan hedduu dalaga. San booda ganama takka baheetiin dalagaa irraa osoo jiruuti bakka muradheen jirra. Har'a karaa umraa ka'ee jeetiin dhugaa ifii hime jechuudha. Akkasittiin ifii hime, Rabbiin kiyyaas muradhee naa laaffise, akkasitti abdii dhaqee akkasuma abdii gaa deemuuf hin deemaa barana naa murii. Akkasii maashaa Allah jee, abdiis gammadee akkasitti haa tikeeta naa tolchee, gisee tikeeta akkasitti muradhee maal jee, ammas Rabbiin kaa kun rastama harkisuu deemaami. Karaa sii darka leeftii qabadheetiin gasseenee jechuudha. Gisee gasseenu kun rastamumaan argee. Ajaa'iba. Awoo sheekha, bara akkanattiin karaa umraatiin deemuu deemaa gaa yeroo. Niin hima beektee, kan Rabbiin nu hojii kaasee isaan hojii qo'uu fa'a. Announce godhuun qaba. Alaafaan karaa Rabbiitiin namni onni isaa laafaa barsee hojii kaa bargisee saahiba isaatis harkatee onna harkate Rabbiin siif laaffisee jechuudha. Hogguma takkatti haa ammaa kun ammaan dhaqaa jeennis na biraa kute. Guyyaa lammataa keessatti dhufnu muradhe naan jee, alhamdulillah. Maasha Allah, Rabbiin akkasii nu geesse jechuudha. Maashaallah. Shamsuddin, mee jechuun namni akka yoo umraa fi hajji jaan kana waan guddoo eega mana bitatee, makiinaa bitatee, waan hunda godhee harkatee, left overii ka maallaqa hafe sanii akka deemu fakkaata. Mee maal maal namarraa barbaachisa umraa tana deemuuf? Tokkoffaa, umraa takka hajjii ni jiraa miti, dalagaa lameenuu gaa ni jiraa miti, bikkuma takka xiqqishoo irraa ibsina. Umraan keessaafuu Ramadaana keessaadha. Akkuma ni jiraa miti keessatti Rasuul sallallahu alaihi wasallam jee, akkuma ni jiraa miti namoonni wajjin Arafaa takka ni jiraa miti guyyaa hajjii godhetti darajaan si lakkaa'amti. Ammoo odoo ni jiraa miti maallaqni gaa umraatis waanuma hunu akka olidee deddeemu jirruun tana kabirooti miti. Ammoo odoo dandeessuu, tokkoffaa keessaafuu warra ni jiraa miti odoo danda'u, dandeettii hajjii san dhaquu danda'u, Jannatul Firdaus hin qajeelin. Jannatul Firdaus namni qajeelu shanan guutuu qaba. Hajjiin sanirraa tokko. Warreen ni jiraa miti darajaa shanan guute, laa shakka Jannatul Firdaus kadhannaan numa harkata jechuun kuni waan Rabbiin waada nu seene. Odoo danda'u, irra guddaan immoo warri biyya westernii keessa jirru hundi ni dandeenya. Dandeettiin achi dhaquun dhorkitu hin qabnu. Waan birootu 10,015 baafneetu holidee Faransii fi biyya adda addaa tanaa deemuu jirra. Ammallee waan Rabbiin hin feene meeqaan tan binnee keessatti jiraachuu jirra. Walaakin akka Rabbiin nu laaffisu, namni achi dhaqee hoggaa shurufqaa san agare waan dhugaa dandeettii Rabbiitii fi sodaa Rabbii irra caalaa harkata, sabata qalbiin namaa tun. Saniifuu yaa obboleeyyan kiyya, wanni ani sii dhaamu, obboleeyyan akhiraadhaa, warri dandeettii qabdan umraas dhaqaa dura laalaa, maallaqni isii illee xiqqeesho, guyyaa 15 fi 20 teessanii. Yoo ammoo ni jiraa miti waajiba Rabbiin ni jiraa miti nadhaameen firraa buusa jee shanan keessaa san hajjiidha, yoo dandeessa dhaqiidha, ni dandeessa, dhaqii firraa buusii waajiba san. Anaa fi isinillee warra ni jiraa miti san firraa buusa Rabbi nu haa godhu jeetiin du'aa isinii godhaan. Jazakallah. Mee Rastam, yaani mana duraan akkuma tiyattee TV irra laalu, takka picture irra laalu, takka dhageetiin waan adda addaatiin sudeessee haa ta'u, shakkan adda addaa dhageeffatu, mee yeroo fi dura Makkaa seentee Kaabaa agartu maaltu si dhaga'ame? Wallahi gizeen duraa garuu hay manuma kana halaalu turree gartee dhugumatti as jiraa takka gartee dhugaasti hin fakkaatu. Gizee dura gad seentu Kaabaa kana dura agarta, nama jala kana agartee, yoo waan gad seene gartee adoo gad seenne dura karaa keessa gad deemtu jira gartee. Gizee as baate hay dhugumatti dhufeetiin jira, gammachuu takkaas keessa seena gartee. Adoon achin dhaqinuu gartee gizeen asirraa manarraa boof deemu takka onnee kee keessa waa takkaa ture si galee emotionally hin ta'e jechuudha. Hay dhugumatti hin dhagaa'ee, hay adoon achi dheen yoon du'e yoo takka si galee. So du'aa godhadhee, yaa Rabbi, hanqa achi dhageessu na ajjeesanii takka si galee. Jeeteen ka'ee dhaqee jechuudha. Gizeen achi dhaqee, alhamdulillah, gammachuu onnee kee keessa jiru akkam jedhama ibsuu hin danda'u gartee, nama hundaanuu mee dhaqaatu harkaadha kos himuu hin dandeessu gartee, jechii gahaa miti waan achi keessatti feel gootu, waan achi experience gootu si galee. Kanaafuu dhaamsi kee guddaa wanni hin jiru, ammallee akkasumatti nama keenya hundaafuu kaniin hawwu akka bakka sun dhaqanii gartee feelingiin an jiru tana experience akka godhaniin barbaadaa jechuudha si galee. Waan himanii fixanii miti wallahi. Maaliif, nama keenya na dura dhufe yoo achi dhaqe nama naa hundaa agarta. Yeroo hunda hajjii ani bara hajjii dhaqee keessattis yaani dargaggoo akka shabaaba hawaasa keenyaa lacha hawaasa biraa hedduu agarta. Western lafa islaamaa kana xiqqaa guddaa achi agarta. Keenya kanarraa ni xiqqaata, hatta manguddoonuu ni xiqqaatti. Akkas akkas. Yaani dhaamsi qabduufati dargaggoo, especially youth laalchisee biyya kana qubatu. Wanni guddaa dhaamsini hin qabuuf, wallaahi, qooda kana dhaqaa irraa fudhadhaa hin jaan. Maaliif, qoodni kun waan laafaa miti. Ilmi namaa addunyaa lafa jiru hundinuu saamachuu jira gartee. Successii ilmi namaa amma akka itti ilaalutti kanuma addunyaa kana ilaala, waan mul'atu gartee. Kun ijaan agartu malee successii ajaa'ibaati gartee. Kanaafuu warra as jiru, warra dardara akka kiyyaa kanarra xiqqaallee, maaliif, ijoollee baby hundaan agaru ture jechuudha. Baby namni itti maraniiti wanna agartee uffata uffata xiqqaa kana itti maranii miilaan deemuu hin danda'u, ofirra kaayanii deeman. So nama umrii xiqqaa irraa Karra hin jirre. Karra hin jirre irraa gartee ilaa manguddoo hawwannaan deemanii hundaa jiraa jechuun si galee. So namni kan jira hedduu gisee intuu if barruu jechuun, namni maal yaada, waan fedhe godheetiin gaafaan gartee umriin tiyya kuteen dhaqaa jettaa jechuudha. Umrii keessa kutuu sunuu Rabbi Hangam takka jajjabdu jechuun, umrii xiqqoon dhaqu moo eega dulloomtee jechuun hojii achi keessaa sana? Eegatti ati dardaraa irra sii jira. Maaliif, Ati dulloomte namni meeqaa agarra kataafa jiru si galee manguddoo achi koos bakki suni nama miliyoona meeqaatiitu bakka takkatti xawaafa garte. Namni heddummina keessaa kana warri gaa deemta. Shir jechuun sun xiqqoo laaftu immoo dhaqeetiin kaabaa tuqadhaa, hajarassoodha kaasuniin dhungadhaa. Umrii yoo amma dheeyteen goone hin dandeessu jechuu gaafa sun. Halaalumaaf irraa harka kee ol kaaste malee dheeytee tuqachuus hin dandeessu si galee. Tanaafuu humna si feessa achi dhaquudhaaf. Wanni hundinuu aduma dardaraa mi'ooyti garte. So tanaafuu dhaamsini guddaan hin qabu yaa obboleen kiyya, obboleen islaamaa gartee hin irraanfatina. Akhiraanis fagoon jirtu. Addunyaa kana hanqam yoo fagaanne garte nama rabbi godheefiitu ilaa 80 dhibbaan ga'e malee 100 sunuu ga'uun nasiiba. Tanaafuu aduma amma humna qabdanii adoo booda sheenoyne garte namuu karaa sun deemu tattaafadhaan jaa jechuu garte. Tanaan isin tanaan tanaan dhaama. Jazakallah. Dhaamsa gaariidha. Akkasumas Usmaa'il jechuun akkuma inni obboleessa keenya jetti gammachuu jechuun hanqata itti ibsu hin qabu. Mee yeroo Kaabaa agarte yeroo duraa san ta Quraana keessa dhagayuu turte, hadiisa dhagayuu turte, TVtti waa karuma adda addaatitti agaruu turte. Mee tana yeroo dura agartu san mee gammachuu akkumsa dhagaye Masjidul Haram yeroo san. Harama keessa gizee Baabu Salaamiin seenne beekte gizee seennu gizeen Kaabaa jiru jiru gaa rifaatuu gammachuu takka gaa waa qalbiin teetun maaluma duraan dhaabbadhee gaa wow faa taateeti maasha Allah jettee jechuu waan ajaa'ibaa kaa alhamdulillah waan inni ilaarraa arku jiru kana bira dhufee gaa qalbiin teetun booyuu feeta jechuu imimmaan kun hundi si guutee si galee suukanniin qaama kana hundaan si baateeti you feel some type of way si galee hedduu waan ajaa'ibaati bikka bikki ilmi namaa dhaquu qabu akkuma jeetti rastam in agarre nama keenya hedduu achirratti haa agarru Naajeeriyaa, biyya Laayibeeriyaa, biyya adda addaa, Sri Lankaa, kanneen kanneen Kaameruun isaanuma dachii rabbii tana guute jechuudha. So nama keenya mee akka rasamarraa asiin xawaafneeti deemneeti achiin baaneeti kan baaba kana hunda keessa deemneeti nama keenyaas laallaatti yoo agarre osuma haasofnu mee afaan keenyaan fa'aa haasa'ii gaa yoo walitti dhufne waan takka takka wal dabarfanneeti asirraa illee dabarsinaa kaa laafii dabarsineefiiti nama keenya asirraa dhabnee namni keenya heddummaachuu qaba. Especially ijoolleen faan amma gizee achi dheenii gizee agarru guddaa ijoollee xixiqqoo shawaa warra umrii 17 18 kana jaartii isaatii wajji the couple so beautiful si galee gizee nikaa wal godhattee faa asirraa deemte jiruu kee ka fuulduraati rabbiilleen sirraa jijjiireeti ta qabdullee sirraa laaffisee waan qabdullee siidee ilmaaniif waan hunda kee sii laaffisa si galee mana isaa san deetee ziyaaraa gootee zamzama saniin duwattee dhiqattee maal jetteeti hedduu waan bareeda hedduu na dhaggeeffame hedduun gammadee si I'm so happy, man. Mashallah. Yalee was and I wish for everybody akkas nutillee rabbi nu haatti deebisu kan dhaqinillee rabbi haa geessu laakiin waan hin jiru rabbii keessan hedduu appreciate goote yoo namni amma lafaa ka'ee dhaqee osoo ijoollee faa waan hedduu ofirraa sableeste jechuudha jiruu kana keessatti hamtuu fi waan badduu deemaa jiru Dilii kana silaa'uu dilii. eliminate firraa goota. Sila manguddoo miti dilii heddummaatu. Oh, ijoollee heddummaata kaa shabaabaa heddummaata bar. Gizee sani rabbiin bar ta'amaa tanan geessu bar ibaadaan akkuma ta dullachaa saree ta dullachaa si kanna. Ni xiqqaati ta shabaabaa sun tanaatu turre caaltuudha. Ati humna qabu ati caca'u foonii amma ibaadaan amma addunyaan amma dalagaan amma wanni hundi amma ati ijoolleeti wanni hundi. Gaarii. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.